Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wifi olla keenya jiru akkamitti password isa argachuu dandeenya karaa salphaa ta'een otoo harka keenya hin tuqin akkamitti password isa argachuu dandeenya jettanii gaafii adda addaa kan na gaafataniif deebii keessan isiniif qabadhee dhufeetin jira. Wifi abbaa barbaadanii kan olla keessan banaa jiru aappii tokko fayyadamtanii karaa salphaa ta'een akkamitti akka password isa argachuu dandeessan aappii ajaa'ibaatiin wal isin barsiisa. Kana qofaa miti aappiin kun hordoftoota kiyya wanti inni dalagu warree wifi hidhattanii wifi keessanillee isin jalaa dadhabaa ta'e jechuudha. Akkamitti wifi keessan akka sirriitti isiniif dalagu itti godhachuu dandeessaniin isin argisiisa. Hamma dhuma sagantaa keenyatti like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Amma kallattii mankaraa barumsaa isin dabarsa. Nafaana bu'a. Egaan hordoftoota kiyya kabajamoo walitti deebinee jira. Akkuma reef mata duree irraa isiniif tuquuf yaale passwordii wifi hin beekne ollaa keenya namni fayyadamaa jiru akkamitti passwordii isaa arganne bilbila keenya irratti hidhachuu dandeenya kan jedhuu fi akkasumas wifi keenya hidhannee yoo nu jala dadhabaa ta'e akkamitti jabeessinee akka inni sirriitti nuuf dalagu godhachuu dandeenya kan jedhuun isin barsiisa. Maarree aappii kana orjinaala isaa eessaa akka argattanillee viidiyoo kana gara dhumarratti kan isinitti himu ta'e eessaa akka buufattan hordoftoota kiyya. Kanaafuu hanga dhuma viidiyoo kanatti sirriitti yoo viidiyoo kana daawwattan salphumatti wifi abbaa barbaadanii osoo harka keessaniin hin tuqin hidhachuu dandeessan jechuudha. Aappii kana fayyadamtanii aappiileen isuma iskiriin irratti argitan kana orjinaala isaa immoo aappiin kana wal fakkaatu baay'eedha. Pilaastoor irra hin jiru jechuudha. Eessaa akka buufattan immoo viidiyoo gara dhumarratti kan isinitti himu ta'a. Bakka nan buufadhaa isiniin jedhe duwwaa buufadha. Wifi kana asirratti argitan kun akkuma argitan jechuudha. All wifi router site kan jedhu kana jechuudha. Aappiin yeroo tokkoof irratti cuqaasa gaanii gadi buusee waan jiruuf gadi buusuun nan barbaachisu yeroo tokkoof kilik irratti godha. Sana booda hordoftoota kiyya haala argitan kanaan jechuudha isiniif bana jechuudha. Yeroo dura isiniif banu jechuudha asirratti afaan barbaadan ni filattu jechuudha. Afaan fakkeenyaaf itti fayyadamuu barbaadan jechuudha ni filattu jechuudha. Afaan baay'ee tos keessa jira isin kan barbaadan ni filattu jechuudha. Ani ammaaf jechuudha hordoftoota kiyya ingilishuma kanarraa kaayyadhu. Sana booda gubbaa kanarra raayitiin ni jirti. Yeroo tokkoof kilik gochuudhaan gara fuula duraa deemtu jechuudha. Yeroo isin karaa fuula duraa deemtan haala kanaan fuula kana qabatee isiniif dhufa jechuudha. Kun akkuma argitan jechuudha hordoftoota kiyya. Haala kanaan yeroo inni isin dhufe jala kanatti next ni jirti. Next tana cuqaastu jechuudha. Yeroo dura gadi buufatan jechuudha hordoftoota kiyya sirriitti akka na hordoftan steepii kana jechuudha. Sana booda hordoftoota kiyya asirratti ammallee next gootu jechuudha. Amma dhumarratti jechuudha dan bakka jedhu kana ni cuqaastu jechuudha. Yeroo tokkoo fi dan godheen jira. Sana booda asirratti permission itti kennitu jechuudha. Aappii kana location isaallee ni bantu jechuudha. Location kun asirratti akka bantaniif akka isin allow gootaniif isin gaafata. Dan ka jedhu kana dhiistanii kan gubbaa kanarra keessanii jechuudha hordoftoota kiyya yeroo tokkoof kilik irratti godha. Sana booda haala kanaan fuula kana qabate nuuf dhufaa jechuudha. Asirratti kun akkuma argitan jechuudha waa baay'ee tos keessa jira. Kanaafuu isin akkamitti akka wifi password isa argachuu dandeessan karaa salphaa ta'een steepii baay'ee salphaa ta'een isin argisiisa jechuudha hordoftoota kiyya. Amma asirratti yeroo akkanatti isin dhufe kunoo asirratti router password nuun jedha jechuudha. Asirratti router kana password isa argatuuf jechuudha. Amma wifi cinaa keessa yoo jiraate dirqama bilbila keessan irratti yeroo duraatiif data qabaachuu qabdanii jechuudha. Hamma wifi namaa sun isiniif seenutti data qabaatuun isin irratti dirqama jechuudha. Sababnis data walirratti connect gootanii jechuudha. Bilbila keessan irratti data guuttattanii eega data irratti qabaatanii jechuudha. Wanti isin irraa eegamu dhuftanii isuma tokkoffaa kanarraa yeroo tokkoof kilik gootu jechuudha. Router password bakka jedhu kanarratti yeroo tokkoof kilik gootanii jechuudha. Yeroo isin kilik gootan kallattimaa wifi ollaa keessan jiru hundumaa jechuudha tartiibaan daraaddaree isiniif fidaa jechuudha. Kan isinitti dhiyoo jiru ilaaltanii jechuudha. Saantimeetira meeqa hangam takka akka inni isinirraa fagoo jiru hundaa'u meetira meeqa akka isinirraa fagoo jiru isiniif kaa akkuma beekamu gaa wifi tokko meetira 50 ol harkisuu hin danda'u. Kanaafuu jechuudha haala saniin ilaaltanii jechuudha wifi isinitti dhiyoo jiru hundaayyuu tokkoffaa lammaffaa jedhee fida. Kan isinitti sirriitti dhiyoo jiru tokkoffaarratti isinii fida. Akkasuma taquu meetira walirra fagooti lammaffaa sadaffaa jedhee isinii fida. Haala saniin isin walirratti connect godhatu ni dandeessu jechuudha. Yeroo isin wifi isinitti dhiyoo jiru san yeroo tokkoof irratti gadi cuqaastan password isaa guutummaan guututti ol baasee isinitti argisiisa jechuudha. Sana booda isin irratti cuqaastaniituma connect walirratti godhatu dandeessu jechuudha. Haala sanii walirratti hidhattu jechuudha hordoftoota
hordoftoota kiyya kanatti aanseemee kan isin argisiisu namoonni waayifaan keessan isin jalaa dadhabaa ta'e waayifaa hidhattanii waayifaan keessan isin jalaa dadhabaa kan ta'e jechuudha akkamitti akka isin sirreeffatuu dandeessaniin isin argisiisa aappii kanarratti jechuudha aappiin kun waa lama dalaga tokkoffaa waayifaa paaswoordii isaa hin beekne ittiin argatuudha lammaffaa immoo waayifaa dadhabaa ta'e deebistanii akka ittiin jabeeffatuu dandeessan isin gargaara jechuudha san godhatuuf asirratti gadi buutanii speed tests bakka jedhu kanarratti yeroo tokkoof kilik gootanii jechuudha asirratti yeroo tokko yeroo isin cuqaastan jechuudha kallattii meeqarraa akka geeffatuu qabdan jechuudha innuyyuu jechuudha gollollee wayii asitti isiniif baasa jechuudha nama rikoordii waan bilbila kanarratti isiniif waraabaa viidiyoo isinii waraabaa jiruuf viidiyoon addanarraa citaa jechuudha hordoftoota kiyya so kanaafuu isinilleen haala kanaan irra kaayyattanii jechuudha waayifaa keessan kan dadhabaa ta'ellee deebistanii jabeessuun ni dandahamaa jechuudha haala kanaan sirreeffatu hin dagatinaan isiniin jedha aappii kanallee orjinaala isaa eessaa argannaa jettanii jechuudha kan gaafii isinitti ta'e jechuudha karaa salphaa ta'een jechuudha otoo fagoo hin deemin jechuudha eessaa akka argattan amman isinitti argisiisa aappii telegiraama kiyyarran isiniif kaa orjinaala isaa jechuudha telegiraama kiyya immoo bakki isin argattan jechuudha chaanaaluma kiyya kana jala eega seentanii akkanatti karaa harka bitaa gamanaas haa ta'uudhaan dhuma irratti ABO'ta bakka jedhu kana ni argattu jechuudha yeroo tokkoof yeroo isin kiliik irratti gootan jala kanaan jechuudha haala kanaan isiniif bahaa jechuudha kunoo telegiraamiin keenya asuma jala jira asumarraan irratti cuqaastanii kallattiimaan gara telegiraama keenyaa dhuftanii aappii gadi buufatu ni dandeessu jechuudha hordoftoota kiyya haala kanaan aappiillee argatuu ni dandeessu jechuudha namoonni tokko tokko immoo aappii asumarratti nutti himi maqaa isaa nutti himi warra jettanii komentii jalatti barreessitantu jira jechuudha maamiltoonni keenya keessa aappiin asirratti fakkeenyaaf wanti asirratti isinitti hin himneef hordoftoota kiyya waa biraatiif osoo hin taane aappiin kana fakkaatu baay'eetu pilaastoor irra jira aappii maa yeroo barsiisu sooftiweeruma kamiyyuu jechuudha kana qofaa osoo hin taane sooftiweerri kamiyyuu jechuudha wal fakkaatan baay'eetu jira jechuudha ani kanaaf orjinaala isaa gadi buusee kan dalagu telegiraama kiyyarra isiniif kaa'aa jechuudha isinillee achirraa dhattanii bakka nan buufadha isiniin jedhee buufatu hin dagatinaan isiniin jedha egaan hordoftoota kiyya baroomsi har'a isiniif qabadhee dhufelleen kan hanga ammatti waliin ilaalle kana akka itti gammaddanii fi akka warraa barattanillee abdii guutuun qaba maarree isinillee viidiyoo kana ilaaltanii eega xumurtanii keessaa ba'uu duwwaa osoo hin taane chaanaala dinqii fi barsiisaa keessan kana jajjabeessuuf chaanaala Oromaan subscribe godhaati viidiyoon dabalataa akka ofii isaatiin isin dhaqqabuuf mallattoo all notification irra kaa'uu hin dagatina akkasumas warreen hanga ammatti viidiyoon keenya isin jala darbee mata duree viidiyoo jedhu kana irra cuqaasuudhaan barnoonni hanga ammatti nu barsiisne hundinuu akkeessa jira akkeessa waan barbaadan ilaaltanii sirreeffatuu hin dagatinaan isiniin jedha waan as keessaa dhabdan komentii jalatti nuuf barreessuu hin dagatinaan viidiyoon kunilleen akka namoota baay'ee bira ga'uuf laayik tuquu hin dagatina laayikii sakandii takka keessatti godhuu dandeessanii baasii isin gaafatu please laayik tuquun keessan ana jajjabeessaa hiriyoota keessaniif share gochuu hin dagatinaan isiniin jedha waan isiniif hin galin komentii jalatti nuuf kaa viidiyoo narraaf qabadda asumarratti kan raawwatu ta'a viidiyoo itti aanuun hamma walitti deebinutti turtii gaarii qabaadha